Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Naamusaan namaan deema, adaba karaa deemaa jedhan. Shari'aan teenya waa'ee adaba haasaawa keessatti, jecha keessatti, naamusa keessa waa hedduudha sirraa laalti. Qalbii obboleessaa akkan cabsine arrabuma kana hikmaadhaan dubbattee akkaataa itti dubbattuu fi bakka itti dubbattu laaluu. Kanarraa hayyoonni akkana jedhan waa torba lafa kaayan. Tokkoffaa, mucaa haadhaa abbaan irraa dhuman, irraa du'an, yataamaa hin gaafatin. Saadha, abbaan kee akkamitti du'an? Gaafa isaatti hammam takka namni gaafa saakima gaggeesse hin jiru, sakkamitti du'an jettee hin gaafatinii. Akka fedhetti haa du'u, irraa du'eemi, maaliif bakka san gaafatta? Takka. Kan lammaffaadha, abbaa ilmoon irraa duute, ammaas ilmi jalaa kute, sa ilmi kan keessun gaafas akkamitti du'e, yaawa hammam takka sa akkami gaafas wallee waa haakimaa fi kana wallee tun deddeemnee wallee akkamitti du'e sa jettee hin gaafatinii jedha. Meeqa? Lama naa jee. Sadaffaa, nama ilmoo dhabe, sa ilmoo ilaaman harkannee meeti nama faa keessatti teessee ilmoo ilaaman harkannee mi wallaansa sa isaa beeysa deeyte maaliif itti hin laalin, ammoo dawaa maarree maarree maal laalin, bakka akkanaa maan dhaqin jettee hin gaafatinii. Qalbii cabsuun suutatti waan akkanaa takkaa jirettee yoo nufi dubbatte malee, sun akka waan inni gartee tahriij waan jan firraa dubbachuu hin danda'u malee, waan keessatti isa kan dhagayamu takkaa beekadhu akkasii miti. Sadii, tuun ammaas nama keessummaa sibira dhufe nyaata isiniif kanninaan jiinin, ittuma kanne malee ni huu dhufe fadhu ni dhiisa, fadhu dhiisuu dhaban nyaadhu ji'ituma kanneef malee, aboo dubbadhaa, nyaata isiniif kanninaa, muslimnin kijibu gaa'eeti quufne jennaan nuti hammasuma malee hin beenu hin jiin, akka nama duraanuu sababa barbaaduu hin tahinii jechuu. Kana maleedhaas ammas nama madaa fuularraa qabu akkuma agarteen, alla maal maal sitee fuulli, alla fuulli maal sitee hin jiinin. Maaliif hin jenneen beektaa? Inni kunuu fuula kanarra waan jaalatu hin qabu. Eegaa akkuma jabaarraa waan fuularra waa babahan malee, arkuma agarte irratti waan garii tajaahul jedhin, osoo beektuu ijarraa qaqqabachuu, osoo fi beektuu dhiisuu malee, inni nuu madaan itti jirti maaliif fi madaa biraa idaataaf. Gama biraatiin ammas fitinaa takka tan namni fatanameen takuu hin qabne, nama fayyaa qabu hawaa kadhatu guuni fi harkan fayya qabdaa deemi dalagadhu, fayya qabdaa deemi dalagadhu hin jirin. Nama meeqaa meeqa kan fayyaa guutuu qabu dalagaan duraa wal dhooytee achiin wal dhooytee kara deemu dhabee jira. Warra lafaa warra nu dura dabre keessaa namni tokko kili jee nama tokko deemi dalagadhu je'eeni qalbii cabseetiin, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qixaaxa kiyya dalagaa na duraa afaan wallaalchisee odooniifiin danda'uu kaniin fayyaa qabu kadhachuu mudadhe jedhe. Saniif namni kun akkasiin jechuu jiru, xurii narra naqadhuu siin jechuu jira. Sadaqaan xurii. Xurii tantee tana narra naqadhuu, xurii lafatti naqii narra naqadhu siin jeessi harka qabachuu jira. Dandeessu xurii irra naqadhu, sadaqaan xuriidha. Dadhabdunuma dhiisi malee, humna tana qabdaa deemi dalagadhu, humna tana qabdaa deemi dalagadhu jettee hin xixinii jechuudha. Maaliif jennaan, isa xixuun san bakka duraa wal tuuxeen, bakka fiiloon duraa wal tuuxeeni dalagaa san dhiisee inni sababa saniin kadhachuudha jiru wayi beektaare waan hin beekneef jecha hamilee isaa waan isaa eeguudha qabdaa jechuudha. Wanni kun lisaanuka asaduka jedhanii bar, arrabni kan kee kun laal leenca kan keeti. Yoo figgan lakkiftee si nyaata jechuudha. Yoo figgan lakkiftee si nyaata, figga dillakkisin, arraba kan keetiin balaa hin oomishatin. Namni nama jajajan, namni nama ajaa'ibi. Oh, awoo sun akkam akkas ta'a jee abadda waan saniin mokkoramuu malee, nama tokkootiitu fakkeenyaaf zinaadhaan mokkorama, fatanama. Nama tokkootu haqa namaa dhooysuudhaan fatanama. Nama tokko faradaadhaan fatanama. Namni kun hundi fatanaa qormaata adda addaan Rabbiin kannaaf. Waan san irratti alhamdulillahi alladhii caafaani mimma ibtalaaka bihi. Rabbii ani akkas nan godhiniif galanni haa gahuu malee, ish. Akkamitti namni akkas dalaga? Akkamitti? Akkamitti namni waan akkasii? Yoonii fi kayyattu taate, yoonii fi itti gammadde jechuu, yoonii fi jajji jechuu, jajuu dur qocaa deemaanii ta'ammaa allaattii deemaanii. Kamaan baaksa Oromoodhaa itti uummanni keenyaa dubbatu san hin ajaa'ibin, hin jajin jechuu. Saniif waan dubbattu keessatti, waan dalaytu keessatti. Waa hunda keessatti if eegaa, naamusaan adaba akkanaa kana shari'aan si barsiifti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.